Oromoo biyya alaa jiru kana nan sodaadha share itti gochu. Duraan guestii akka dhufee seenuuf share itti godha. Namni tokko diyaasporaadha na komate, beektu. Wallaahi Fatiyaan share namatti godhaa oolti. Wallaahi share namatti godhaan oolu. An akka guestii dhufee seenuufi malee Ameerikaa taa'ee nama habaaboo takka naan kennintu as keessa oola. Isin galtee, guestii kiyya keessa kabajaaf respectii an isaa qabu. Isin galtee, jaalalaa fi respectii wayii jira. Kan hin qabutu dhufee ana jala taa'ee taphatee deema. Wallaahi nama baay'een ragaa naa ba'a. Garuu isin immoo share naa godhaa. Egaa malaan fayyadaman miti ijoolleen. Isinis malaan na fayyadaa kaa. Isin gizee share gootan hin dhufan. Ayyoo share godha, shameiidha. Hin jiran, hin jirtu warri diyaasporaas jala. Warri diyaasporaa hin jirtu. Qoy mi'aasuu takkatti wallaahi nan yaadeeni mana namaattiin arkeen, wallaahi qoy sharetti godha. La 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 la. Share godhaa mee, gifteroota share godhaa, wallaahi naaf guutani. Sussuu sussuu koo share naa godhi mee dhufa. Maanni maalirraan kan ka'e? Mucaanis akkana kan sirraayu. Mucaanis sirraa harmanuu harma waliit akkana ta'a. Wallaahi sitti darba. Isatti moo? Uy. Ammaa miti. Wallaahi asuu yaade shareitti godhee, asuu isa dhiiraan siniin jedhe malee ani isa dubartii siniin hin jenne, isinii galtee. Inna ani akka kolfaniifi malee akka namni naa kennuuf bultiidhaaf hin shareitti hin goone. Qottuu himi kama si wayyuu. Innaa nama galateeffachuu qabdan, eenyuun eenyuun hin caalu. Ijoollee xixiqqoo keessattuu follow qabdu tuffachuu hin qabdan, jarri famousaa maaliifi jaratu nu guddise. Bar Oromoo ko Oromoodhumatu istii walitti ta'a. Nama baxraqqa baxraqqa isinitti jedhu ukkee irraa kaasa, arrabsa. Gangal.